miidhama onnee. Jaalalan siif qabaa si dhiisee na gabuu osoon si jaalladhuu barbaaduun dhaqqabu. Suban jabeeffadhaa hanga naaf hubattu osoon lubbuun jiruu atilleen kan biraan jaallattu. Dubbiin koo dhugaadhaa sobatti hin fudhatin osoon lubbuun jiruu kan biraan jaallatin. Jechuu koo ilaaltee anas hin sodaatin. Obsan fidhadheefin kana hundas jedhaa har'as boorus yoomuu si qofaan jaalladha. Dhiirroonuma jira namni akka kootii kan namni jaallatus miidhus onnee isaati. Jechin ani jedhu akka dhuunfaa kootti jaallachuu kee ibsiif yoo si boontes dhiisi ofiisheef gaabbiti. Onnee siif banamtee qilleensa dhooysiftee akkam fayyinetti bantee banaa dhiifte. Maaf kana hojjattee maalirraa argattee onnee koo madeessuun siif bu'aa yoo taate gubiiti madeessi gaafa kee godhatte. Na jaallatta jechuuf ragaa quubsaan qabu jibba kee barachuuf onnee sittiin qabu. Kee kanaaf maal godheen mee har'a baafadhaa jibbaaf jaalala kee baruun naaf rakkoodha. Koo qaamni hir'atee sagal siifaa dhiiguu maqaa kee qabadhee barri isaa yoon fiiguu. Namuu ajaa'ibee waa'ee kee haasawaa ani yoomuu sin dhiisu naanaa jedhan gowwaa. Barri isaa yoon fiiguu namuu ajaa'ibee waa'ee kee haasawaa ani yoomuu sin dhiisu naanaa jedhan gowwaa. Ani yoomuu sin dhiisu naanaa jedhan gowwaa. Dogoggora sagalee uumameef dhiifama guddaa gaafachaa gara fuulduraatti kan sirreeffannu ta'uu isiniif ibsinaa. Waan dhaggeeffataniif galatoomaa.